yoo yaa nagaa keessanii jaalatama warra yuutuub irraa an ibsaadha. Viidiyoo kana keessatti kaawwaniin ilaaluga haala salphaa ta'eetiin bilbila keessan akkamittiin gargaaramuu yookaan itti fayyadamuu dandeessuu sayyaduun isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf amma namaaf yeroo bilbiltan foonii keessan keessa galtanii lakkoofsa nama sanaa naqxaniitu yookaan immoo maqaa nama sanaa barbaadaniitu kan nama sanaaf bilbiltanii jechuudha. Inni nafe fakkeenyaaf appiiwwan garaa garaatu jira. Appiiwwan garaa garaa kana otoo appicha keessa hin seeniin iskiriiniin kanarra taa'uutiin akkamittiin akka fayyadamuu dandeessan isa jedhuu dhagaa kanan qapheessiniif dhufe. Maarree akka namatti tolu abdii guutuun qaba. Hoon viidiyoon keenyarraa kana. Tole egaa akkasinitti tole abdii guutuun qaba. Kuweeshiniin keenya irraa immoo yookaan gaaffiin keenya irraa immoo ilmoon waa ilmoo irratti egaa kan wal qabatu har'a. Fakkeenyaaf ilmoon nama daa'ima yookaan mucaadha. Ilmoon lukkuu cuuciidha. Akkuma kana ilmoolee isaan kanaan isin gaafadha jechuudha. Ilmoo re'ee, hoolaa, harree fi fardaa maal jedhamu? Gaaffii keenya har'aati. Haga dhumaatti daawwadha otoo irra hin bubbutiin deebii isaa isinitti hima. Viidiyoon kun akkasinitti tolu abdii guutuun qaba. Laayikii tuquutu nu jajjabeessa nu cina dhaabbanni isiniin jedha. Namootaaf immoo sheer gochuun akka irraa fayyadaman taasisaa isiniin jenna gara viidiyoo keenya irraatti. Tole egaa viidiyoon keenya irraa appii jeschar jedhamu kanadha. Jeschar appiin jedhamu kun iskiriinii keenya irra taa'ee waan barbaanne appii as keessa jiru otoo appicha keessa hin seenee fayyadamuu akkamittiin akka dandeenyu dhagaa kan nu dandeessisu appii kana seenee waliin ilaalla. Hanga dhumaatti turtii gaarii. Kun egaa appicha yeroo jalqabaatiif yeroo isin tuqxan tole egaa oddoo barbaadanii buufachuu ni dandeessu appii kana. Fakkeenyaaf googilii irraatii, kiroomii irraa, weebsaayitii barbaadan irraa buufachuu ni dandeessu. Weebsaayitii hedduu irra jiru. Kana malees immoo pileestoorii irraa haala salphaatiin buufachuu ni dandeessu. Yeroo jalqabaatiif gaafa fuula kana qabatee isiniif dhiyaata. Geetiing istaartid kan jedhu kanarra ni tuqu. Fuulum kana isiniif qabatee isiniif dhiyaata. Ofiif isin ajajaa jechuudha. Kunoo asoolee deeminaan erga sarara tuqxanii gara isa itti aanuutti isin ceesisaa jechuudha. Kunoo gara isa itti aanuutti isin ceesisaa konfoormi jettu. Kunoo innu ta'ee jechuudha. Kunoo asii kunoo appis gara jedhu kanarraa asoolee ni buttuu jechuudha. Bilbila keessanirraa asoolee ni gootu. Erga gootanii kunoo asirra ni tuqtu. Kunoo kana mallattoo kanarra ni tuqtu. Erga tuqxanii manaaj gastars ishii jettu kanarra ni tuqxu. Erga tuqxanii adde dura jettu. Addedde jettanii kunoo mallattoo filattu iddoo kanatti adde iddoo jedhutti booda amma fakkeenyaaf oo filadheen amma fakkeenyaaf oroo jedhee amma seefiin jedha. Seefeddan jedhee kunoo asirraa na filachiisaa jechuudha. Waan hin barbaade na filachiisa. Maqaa namaallee haa ta'u wantoota barbaadaniitiinillee bilbila namaaf bilbillee yoo barbaadan maqaa barbaadaniillee asii galfachuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo daayireekt kool kan jedhu kanarra itti dhuftanii asii maqaa sarchi gochuu dandeessu. Amma fakkeenyaaf ani Oromoo kunuunsa jedhu kanarratti seefan jedha. Kunoo asirraa seef kunoo appiiwwan garaa garaallee fakkeenyaaf gaalaruun kaawwadde kunoo asirraa gaalariin jedhadha. Yoon gaayyuu tuqeetii sinagaa kunoo asii laawunchaap kan jedhu kanarra ni tuqtu. Tokkichaaf si'a tokko qofa ni tuqtu. Kunoo asillaa galar seefan godhaa. Kan biraas illee isinitti agarsiisa viidiyoo kunoo viidiyoon tuqe hin ta'a jechuudha. Raayitiin jedha. Kunoo asii seefiin jedha. As keessaa laawunchaap kan jedhurra viidiyoo barbaadeen kunoo viidiyoo seefan godhaa. Ammas addi jedheen illee kan biraallee amma fakkeenyaaf waayifaa illee wantoota bilitoozii illee asumarraa teessanii banuu ni dandeessu jechuudha. Ammaaf nigaa isinitti agarsiisa. Ammaaf nigaa kunoo gaa erga akkas gootanii kunoo asirraa asoolee ni dhiibdu. Innu ni dhufa. Ofiisaatii ni dhufa. Kunoo inni akkas gootan isiniif dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf
gallery kanan jedu gallery fidadin tur kuno al ajai batayetin gallery ke satina fudate tu giraje chura naman bilbilu fille wo barbade fakenyaf dura otu qetan ture o kuno otif nabi otif nabil bilbilu jira na oromo sayedu jechura amasille kanan barbade jechura ma video tuqe video kiesa sini jechul hal ajaib batin bifa salpate bilbila kiesan akan latin gargara muni de dendesun sinin jeda apina rakuna kasini titole abdi gutun qaba gafi singafa denture il morre hola harre fi farda mal jedamti sinin jede tanture tolega amma de bisa sinit mudaf opetu mure tanjira il morre sababata yokanimmo odobrati jechul maqasha jedamti il mon hola bukulla yokan qarso yokan cullo jedamti harreni mo bukuri ilmona reye chuda bukuri yokan shukke jedamti ilmo fardamo darini yokan cilo jedama jechuda gafin kenya raf debier gatani tigra akasini titole abdi gutun qaba video kenya kana hagadu matwanu fana dawatanif baye baye toko galato manish ninjeda video kana mo like share subscribe gochutin nuchina da pa sininjena grammaticinet dabalamu sindagatina sininjena video biratin hagawalitti debinutu nagana aftara.